Nageenyi Kiristoos hunda keessaniif bakka jirtanitti baay'atu maatiiwwan Kiristoos maqaa Waaqayyootiin akkam mul'atan akkam jirtu akkam dhageessanii Waaqayyoon abbaan keenya maqaan isaa baraama baraatti kan ulfaatiin kan kabajame haa ta'u. Egaa sagantaa keenya jecha wangeelaa ataman የተሰረቁ የወንጌል ቃላት jennee jalqabne har'ammoon akka eeyyaama Waaqayyootti kutaa 15ffaa isaanii ilaalla jechuudha. Kutaalee 14 yookaan caqasoota 14 dabarsinee ilaalleerra. Caqasoota 14 darban kana keessatti egaa waa hedduu akka irraa barattan abdiin qaba. Egaa kaayyoon sagantaa kanaa egaa obboloonni keenya keessattuu warreen afaan Oromoo qofaan fayyadaman kitaaba qulqulluu kan afaan Amaariffaa fi afaanota biraa wal bira qabanii ilaaluudhaaf carraa hin qabne keessattuu afaan Amaariffaa seeraan warri hin beekne warra afaan Oromoo qofatti fayyadamanii afaan egaa baay'een keenya akkuma beeknu wangeelli nuti itti fayyadamnu warreen wangeela afaan Oromoo jechuudha. Warreen shakkitoonni kan hiikanii fi wangeela 66 kan itti fayyadamnu. Wangeela 66 kanarratti baay'ee isaa akkuma argitan namoonni barsiisa isaaniitiif barsiisa mataa isaaniitiif isa dabsanii barsiisan sana barsiisa akka mijaa'utti gochuudhaaf bakka adda addaatti gara adda addaatti jijjiiranii hiika sirrii fi isa dhugaa ta'e irraa dabsanii akka nuti hubanneef jijjiiranii jiruuti. Kana egaa akka hundi keenya hubannee dhugaa isa kan wangeelaa qabannee daandii ishee dhugaa irratti akka dhaabbannu akka cimnee amantii keenyaan dhaabbannuuf kaayyoon kooti. Kanaaf iyyuu yoo isin irraa barattan ta'e obboloota keessaniif qooduudhaan wal barsiisan jedha. Egaa har'a kutaa 15ffaa keessatti kan ilaallu Maatewos Wangeel ምዕራፍ 10 ከቁጥር 42 ላይ ያለውን የእግዚአብሔር ቃል እናያለን ማለት ነው። እንዴት አድርገው ከአማርኛ ወደ ኦሮምኛ ሲቀይሩ እንዴት እንዳጣመሙ ብዙዎቻችን ላንረዳ እንችላለንና በደንብ ቁጭ ብለን መጽሐፍ ቅዱስ ሁሉንም ስናነጻጸር ግን በጣም ትልቅ ልዩነቶችን በሚፈጥር መልኩ አማርኛን ወደ ኦሮምኛ ሲቀይሩ በጣም ቀይሮታል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ብዙዎች ወንጌልን በደንብ እንዳይረዱና ለክህደት እንዲጋለጡ አድርጓቸዋል። በተለይ ከኦርቶዶክስ ቤተ እምነት ወደ ሌላ ዓለም እንዲወጡ ያደረጋቸው አንዱ የቋንቋ መዛባትና ትርጉሞችን በፈለጉት መልክ እየቀያየሩ ለራሳቸው ትምህርት እንዲመቻቸው አድርጎ ስለሚተረጉሙት ማለት ነው ለአስተምሯቸው እንዲመቻቸው በተቃራኒ ተርጉሞ ያስቀምጡበት ሁኔታዎች አሉና ይሄን ትውልድ እንዲረዳና በተለይ ኦሮምኛ ብቻ የሚጠቀሙ ሰዎች የ66 መጽሐፍ ቅዱስ ነው የሚጠቀሙትና በ81ዱ እስከዛሬ ድረስ እንግዲህ በኦሮምኛ ታትሞ ገበያ ላይ አልዋለም። አዲስ ኪዳን በእርግጥ በቅርብ ጊዜ ወጥቷልና እሱም ቢሆን በሰፊው ለሁሉም የተደረሰ ስላልመሰለኝ ቢያንስ የተወሰኑ ቃላት ደግሞ እንድንማርና ወንጌሎችን መጽሐፍ ቅዱስን እያሳየን ለህይወት እንዲሆን በሚሆን መልክ እንድናነብም ጭምር ነው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ከቁጥር 42 ላይ ከቅዱሳን መታሰቢያ ጋር ቅዱሳንን ስለማክበር ቅዱሳንን ስለማመስገን ለቅዱሳን የሚገባቸውን ክብር በግልጽ ክርስቶስ በስጋ በነበረው ወቅት እንግዲህ በግልጽ አስተምሮ ነበርና እነሱ ደግሞ ቅዱሳን ጋር ሲመጡ ቅዱሳን አያስፈልጉም፣ ቅዱሳን ክብር አይገባቸውም፣ ለቅዱሳን ምንም አያስፈልግም፣ ቅዱሳንና እኛም ተመሳሳይነን ብሎ ስለሚያስቡ ክብር ለእግዚአብሔር ብቻ በሚል ስለሚያስቀምጡ ይሄን እንግዲህ ትውልድ ደግሞ ይሄን እንዳይረዳ ወደ ኦሮምኛ ሲቀይሩ ወደ ቋንቋው ሲቀይሩ እንግዲህ እንዴት አድርጎ እንዳጣመሙ እናያለን ማለት ነው። እንግዲህ በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ከቁጥር 42 ላይ ማንም ከነዚህ ከተናናሾቹ ለአንዱ ቀዝቃዛ ጽዋ ውሃ ብቻ በደቀ መዛሙር ስም የሚያጠጣ እውነት እላችኋለሁ ዋጋው አይጠፋበትም። ደግመዋለሁ። ማንም ከነዚህ ከተናናሾቹ ለአንዱ ቀዝቃዛ ጽዋ ውሃ ብቻ በደቀ መዛሙር ስም የሚያጠጣ እውነት እላችኋለሁ ዋጋው አይጠፋበትም። በቅዱሳን ስም ለተቸገሩት፣ ለተራቡት፣ ለተጠሙት ቀዝቃዛ ውሃ እንኳን ብንሰጥ የቅዱሳን ዋጋ ለቅዱሳን የተሰጠው ዋጋ እንደምናገኝ ለቅዱሳን የተሰጠው ክብር ማግኘት እንደምንችል
ክርስቶስ በግልጽ አስተምሯል ማለት ነው። ከኛ የሚጠበቀው በእነሱ ስም ብቻ በቅዱሳን ስም በደቀ መዛሙር ስም ለተራቡት ለተጠሙት ቀዝቃዛ ውሃ ብናጠጣቸው ያ የቅድስና ዋጋ የምናገኝ በግልጽ ወንጌል ይናገራል ማለት ነው። ይሄን እንግዲህ ሲቀይሩት እንዴት አድርጎታል? ኤጋ አስረት ጋ ጊፍተን ኬኛ ፈይሳን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ፎንም ቢሮ በርሲሳ ቱረቲ መቃ ዱከ ቡኦተ ኮትቲን namoota kana keessaa yoo bishaan wullee tokkollee bishaan qorraa tokko yoo obaaftan gatiin keessan isin jalaa hin badu. Egaa kun maaldha? Yaadannoo qulqullootaan maqaa qulqullootatiin har'allee yaadannoo isaaniitiin maqaa isaaniitiin namoota beelaan namoota dheebotan akka obaasuu qabnu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ifaan duuka bu'oota isaa barsiisetu jechuudha. Isaan egaa kana sila hin barbaanneef qulqulloota yaadannoo gochuun hin barbaachisu maqaa qulqullootatiin obaasuun hin barbaachisu maqaa qulqullootatiin waan tokko gochuun hin barbaachisu qulqulloota kabajni hin barbaachisu jedhanii waan barsiisaniif akka ganiinsa isaanii kana barsiisa isaanii kana akka isaan deeggaruuf jecha gaa maal jedhanii jijjiiranii Maatiyos boqonnaa 10:42 irratti dhuguman isinitti himaa eenyu illee isaan xixinnaa'oo kana keessaa isa tokkoof hubadhaati. Dhuguman isinitti himaa eenyullee isaan xixinnaa'oo kana keessaa isa tokkoof waan inni bartuu koo ta'eef bishaan qabbanaa'ullee tokkollee yoo kenne gatii isaa hin dhabu. Hubadhaa asirratti achirratti afaan Amaariffaarratti በደቀ መዛሙር ስም የሚያጠጣ መቃ ዱከ ቡኦተ ኮትቲን ነምኒ ኦባሱ ወሬን ጥጥናኦ ከናፍ መቃ ዱከ ቡኦተ ኮትቲን ነምኒ ብሻን ቆራ tokko obaase gatiisaa sajalaan baduu jedhu asirratti gaa isaan maal jedhu waan qulqulloota taaniif waan duuka bu'oota isaa taaniif yoo bishaan nu obaaftan gatiin keessan isin jalaan badu. Egaa garamitti fudhatan jechuudha. Uummanni sabni Waaqayyoo warreen tajaajiltoota mana amantaa jiran warreen nuti barsiisota wangeelati nuti paastariidha nuti tajaajila mana amantiiti nuti faarfataadha jedhan sanaaf gatii akka uummanni akka itti kaffaluuf waan isaan gaafatan hunda gatii isaa akka isaaniif kaffaluuf jecha waan duuka bu'aa isaa taaniif yoo gatii nuuf baaftan nuti tajaajiltuu isaa waan taaneef nuti tajaajiltoota wangeelaa waan taaneef yoo tajaajila taaneef yoo nuuf laattan yoo nu obaaftan yoo qarshii keessan nuu kennitan gatii guddaa yoo nuuf kennitan gatiin keessan isin jalaa hin badu jedhee Waaqayyoon jechuudhaani har'allee uummata gowwoomsanii namoonni akka kaffaltii addaa isaaniif kaffalu qarshii hedduu kenna hedduu akka warreen tajaajiltoota kanaaf akka kenna taasisaa jiru. Gooftaan Yesuus Kiristoos kan jedhe garuu maqaa duuka bu'ootatiin warreen dheebotan kanaaf maqaa qulqullootatiin warreen har'a jiran kanaaf warreen maqaa duuka bu'ootaan maqaa qulqullootatiin warreen har'a jiran kanaaf warreen beelaniif warreen dheebotaniif yoo bishaan qorraa kennitan gatiin keessan isin jalaan badu jedha Kiristoos. Isaan garuu kan barsiisan immoo nuti tajaajiltoota wangeelaa waan taanes nuti tajaajiltoota mana Waaqayyoo waan taanes nuti duuka bu'oota Waaqayyoo waan taaneef gatii yoo nuuf kennitan ta'e yoo waan feetan yoo waan barbaadu nuu kennitan ta'e gatiin keessan isin jalaa hin badu jedhanii uummata gowwoomsuudhaan namoonni gara mana addaraashaa dhaqan gatii akka fedhanitti akka baasanii qarshii akka adda waan adda addaa akka isaaniif kennan taasisan jechuudha. Kanaaf iyyuu hubatnee kanarraa of eeguun irraa eegama. Waaqayyoon laphee nuuf haa kennu. Galatooma.